بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وليخي يا أخي إسلاما، إن شاء الله تعالى يا رب سبحانه وتعالى ننفده درسين تون درسي تكفأ تن كتاب الأصول الثلاثة وأدلتها، كتاب هندي سدين في كزم رقاء سيدا ولين هندي سدين جلو كان شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بريسي كتاب خان إن شاء الله تعالى خوالين برنو تهيجو. شيخ محمد عبد الوهاب رحمه الله تعالى نمنهم بين جلو هو الإمام المجدد شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب التيمي رحمه الله تعالى. شيخ محمد عبد الوهاب نمنهم بين جلو لم نكن قرني يقال جارة كنت كافي هجرة نبي ربي صلى الله عليه وسلم بركم تكافي لبا تكافي وكيسر لا تنجج. الشيخ محمد عبد الوهاب رحمه الله تعالى زمن عيسى خيسى زمن الدولة السعودية بي سعودي لم تكون أصوله من دائم درة دعوة توحيدة جزيرة عربة خيستي نما قرتي توحيدة إيجا شركي لفكبت بودرة توحيدا بيتنا إبسل سيرة إساهدو ديرتودا. الشيخ محمد بن الوهاب رحمه الله تعالى نما أكا عمري إسا برنوتا في جهاد الرتفتي جلقبا يرو جلقباتي بعلمي إسا جلقبا أبا إسا رتي إيجالي سنبودا حج داف قرى مكة إيجا في بودرة namoota tokko tokko ulamaa achitti argee irraa baratee sana booda Madiinaa dhufee nama tokko nama caalimaa achitti argatee irraa waa dhage. Sana booda gartee gara biyyatti deebi'ee eegas yeroo lammaffaadha ammaas bahe ilmi barbaadaaf biyya Shaamitti bahee yeroo biyya Shaamitti bahuu biyya Shaam tana keessatti nama lama yookaan sadii irraa ilmi isaa baratee nama tokko ammoo karaa wayitan gara biyya Shaam deemu biyya Basraatti argatee ilmi irraa dhagahee sana boodarraa gara biyya isaatti deebi'e. Laftiin itti dhalatee lafa gartee eeriyaa Riyaad kana naannoo Riyaad kana lafa Uyaynaa jedhamtutti dhalate. Gaafa inni gartee ilmi baratee gad deebi'u Uyaynaa tana irra abbaan isaa waan baafameef gara lafa Dirciyyaa jedhamtuutti godaane. Sheekh Muhammad Abdul Wahhaab rahimahullahu ta'ala zamana san rakkoo siyaasaa warra gartee kingota lafa san bulchan irraa kan ka'e Uyaynatti da'waa tawxiidaa gaggeessuu dadhabu irraa kan ka'e lafa Dirciyyaa tanaa Muhammad ibn Sacuud nama jedhamu nama kanaatu wayta san lafa Dirciyyaa jedhamtu kana qubatee jira. Da'waa Sheekh Muhammad Abdul Wahhaab tana dhagahee warroonni hedduun darasoonni Sheekh Muhammad Abdul Wahhaab rahimahullahu ta'ala irratti barataniis Dirciyyaa tana waan jiraniif Sheekh Muhammad Abdul Wahhaab rahimahullahu ta'ala gara Dirciyyaa san godaananii achitti da'waa eegalanii da'waan tawxiidaa achirraa eegalte. San durallee gartee Uyaynaa keessatti da'waan xiqqishoo kan eegalan ni jirti. Alaa kulli haal taariikhni gartee akkaataa da'waa isaan itti eegalanii dheeraadha. Wayita Dirciyyaa qubatee da'waa Sheekh Muhammad ibn Sheekh Muhammad ibn Sacuudii wajjin walitti dhufanii waliin dubbatanii Muhammad ibn Sacuud yeroo sanitti bulchaa lafa Dirciyyaa sanii da'waa Sheekh Muhammad ibn Wahaab tana nasrii godhuu irratti isiif tumsuu irratti da'waa tana wajjin bal'isuu irratti jihaada godhuu irratti walii galtee godhanii Sheekh Muhammad ibn Wahaab lafa Dirciyyaa san qubatee akkasitti da'waa eegalanii jihaada eegalanii Sheekh Muhammad ibn Wahaab barattoota isaa lafa adda addaatti biyya Jaziira Arabaa tana keessa erguudhaan ilaa hanga Shaam sanamoota adda addaa caccabsuudhaan jihaada godhuudhaan da'waa godhuun kitaaba barreessuun nama beekamanii siiraan isaanii dheera. Kitaaban isaan barreessan keessaa kitaaba amma nuti barachuuf deemnu Usuulu Salaasaa hundee sadeen. Namarratti dirqama taatee fi daliila isiidhaa kitaaba jedhamu. Rahimahullahu ta'ala waan jedhe kitaaba kanarratti, insha Allah kitaaba kana mata duree isaa xiqqishoo irraa jalqabna. Waan jedhu rahimahullahu ta'ala: Bismillaahi irrahmaani irrahiim. I'lam rahimaka Allahu. Beeki ja, Rabbi rahmata sii gaafa siif haa godhu. Jalqaba wayta gartee kitaaba kana eegalu, nama kitaaba kana dubbisuuf, nama kitaaba kana baratuuf du'aa'ii godheetiin eegale. Rabbi rahmata siif haa godhu, beeki yaa ilma namaa, yaa nama kitaaba kana baratu. أنه يجب علينا تعلم أربع مسائل، أنه بر يجب علينا نرة dirqamataha تعلم أربع مسائل، mas'alaa afur yookaan gaafii afur baratuun yookaan waa afur baratuun nurratti dirqama tahaa beekii jedhu. Wanni afran sun maali? Ta duraa الأولى jedha العلم. Ta duraa beekumsa. Ilmii qabaachuun, ilmii barachuun nurratti dirqama tahaa beeki. Ilmiin sun maali jennaan, وهو ilmiin sun معرفة الله, Rabbii tokkicha beeku. Ilmiin nuti barachuun nurratti dirqamaa san takkaffaan isiidhaa معرفة الله, Rabbi beeku, ومعرفة نبيه, nabiyyii beeku, nabiin kee, ergamaan kee asitti ergate eenyu beeku, ومعرفة دين الإسلام, أما اللي دين الإسلام beeku, بالأدلة, ragaadhaa waliin diin الإسلام beekuudhaaya. Hundeen jalqabaa ta dirqama godhamtu taate. Akkamitti Rabbi beekan, akkamitti nabi beekan, akkamitti diin islaamaa billaan beekan, من هو الله ومن هو النبي وما هو دين الإسلام waan jedhu fuulduratti bal'inaan irraa dubbachuuf ta'a رحمه الله تعالى. Itti dhufna jecha. Takkaffaan ta'a. Lammaffaan wanni barachuun dirqama namarratti godhamtu العمل به, ilmii baratte kana itti dalagu. Ilmii eega baratte kana itti dalagu, kunis dirqamaa beeki jedhe. Lammaffaan, sadaffaan, الثالثة, sadaffaan الدعوة إليه, ilmii barattee itti dalayde kana nama itti waamuudha jedhu. Ilmii barattee itti dalayde tana nama itti waamu gara ilmii tanaa, kunis waajib. Namni eega ilmii baratee ifi itti hojjete boodarra nama gara ilmii baratee ifi itti dalage sanitti nama yaamuun dirqama. Tunis waan beekuun dirqama godhamtuu taate sadi afran irraa ta inni nun jedhe. Isiin afraffaadha الصبر على الأذى فيه. Eega gartee ilmii barattee itti dalaydee namallee itti yaamtu, wayita gartee da'waa gootu, wayita nama as waamtu, rakkoo gartee karaa da'waa keessatti si dhuftu, karaa gartee nama barsiisuu keessatti rakkoo si dhuftu, namarra, ilma namaarra rakkoo si dhuftu, rakkoo haala jireenyaa keessatti si mudatu, waan gartee da'waa, karaa da'waa keessatti si mudatuuf taa'u hundaaf of qopheessuun dirqamaa. Wanni afran kun dirqamaa beekii jedhu رحمه الله تعالى. Waan afran kana Rabbii سبحانه وتعالى aayata suuraa takka keessatti walitti qabee irraa dubbate Rabbii سبحانه وتعالى. Waan jedhu duba Sheekh Muhammad Abdul Wahaab, wanni afran tana beekuu dirqama tahuu irratti ragaan والدليل قوله تعالى. Waan afran kana beekuun akka dirqama tahe ragaan ja'a قوله تعالى, jecha Rabbii olaanaa taheeti. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Akkana jaa Rabbi: والعصر, zamana asriitiin kakadhe, yeroo boodaatiin kakadhe. Rabbiin waan fedheen kakata. إن الإنسان, ilmi namaa, لفي خسر, khasaaraa yookaan hongoo keessa jiraa jaa Rabbiin. Ilmummaan namaa hundinuu hongoo keessa jira. طيب, eenyu malee? إلا الذين آمنوا, warra amanee laal. العلم jenne sanii beek, معرفة الله ومعرفة نبيه ومعرفة دين الإسلام jenne sanii. الإيمان, إيمانا jechuun maali? أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. Akkasini. Kanaaf Rabbiin as keessatti warri ilmi namaa hundi khasaaraa keessa jira jedhe. Eenyu malee? Warra amanee, وعملوا الصالحات, gaarii dalage malee. Eega amane booda maal jechitti? Eega gartee Rabbi beekuu jee booda العمل به hin jenne, itti dalaguu hin jenne san. Egaa وعملوا الصالحات Rabbiin jedhu kun, eega san boodarra الدعوة إليه jedhe. Hundeen sadaffaa yookaan mas'alaan sadaffaa tan barachuun dirqama. Rabbi illeen asitti maal jedhe? وتواصوا بالحق, warra haqa walii dhaaman malee. Karaa gartee ifii baratanii itti dalagan kana katti nama yaaman jechuudha. Haqa gartee ifii irra jiran kana itti dalagutti ka nama yaaman. Watawaasaw bissabri, karaa gartee ifii itti dalaganii itti nama yaaman ka gartee kanarratti yoo gartee rakkoon isaanitti dhufe gartee obsuu irratti warra waliif dhaame malee, rakkoo isaan mudatu irratti obsuu irratti warra waliif dhaamu malee ilmi namaa hundi hongoo keessa jira jedhuuba. Rabbiin duuba suuraa tana keessatti waan gartee afran Sheekh Muhammad Abdul Wahhaab rahimahullahu ta'ala dubbate kana suuraa kana keessatti walitti qabe jecha. Idan Sheekh Muhammad Abdul Wahhaab waan irraa dubbate kana lafaa ka'een dubbanne, daliila irra dhaabbatee dubbatee jechuudha insha Allahu ta'ala. Duuba Imaamu Shaafi'ii rahimahullahu ta'ala waan jee, qaala Shaafi'ii ni jee. Duuba Sheekh Muhammad Abdul Wahhaab rahimahullahu ta'ala, Imaamu Shaafi'ii ni jee. Imaamu Shaafi'ii ni beektan, Muhammad ibn Idriis abbaa madhaba Shaafi'ii ka jedhamu kana rahimahullahu ta'ala. Qaala Imaamu Shaafi'iin ni je'e, law maa anzala Allaahu, osoo Rabbiin buusuu baatee je'e, hujjatan, ragaa yookaan daliila, alaa khalqii, uumaa isaa tanarratti, gabroottan isaa kanarratti daliila yookaan ragaa waan isaanirratti ragaa ta'u, waan isaaniif isaanirratti hujjaa ta'u osoo buusuu baate, illa haadhihi suurata, suuraa tana malee, lakafatuhum, ni geeysi jedhuuba. Suuraan tunuuhu ilma namaatiif ni geeysi jedhuuba rahimahullahu ta'ala. Idan suuraan tun suuraa jabdu. Wanni inni isiin gartee if keessaa qabdu, wanni isiin itti ajajjulleen, qabiyyeen yookaan wanti suuraan kun gartee irratti nama kaaftulleen waan jajjabaa hundee afur jajjabduu tan ilma namaa irratti dirqama taate jecha. Kanaaf insha Allahu ta'ala darsiin keenya arraan tana asirratti raawwata. Darsii lamaffaatiin haga walitti deebinutti, subhaanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.